Kaki lubna dibaya jolle jedinaan jettanire dubbina bultu jechu sanarraa dhiisaa male naanimmoo maaltu dibare beektan bitaa nagalee ajolle inni tokko ijaaruuf kaata keenya ni tokko dhiiga balleessee baduu fiiga inni tokko yoo fayyuuf jedhu keenya ni tokko dhiiga ajolle kana yaada yeelala eessaan rafee bula kan nu dhibotoo jiru maal isheen wal dhibani maal isheen wal qoodani waliif yaaddoo ta'uuni ba'aarratti maxoo waliif dabaluun kun maalimee humna wal dhowuun kuni hagamuun hun deemsisu hawaashuun hun ceesisu yaa ijoollee Harka fuunee daawwattoota keenyaa kun qophii ODM-dha. Oromoo Digital Multimedia ti. Qophii koo har'aa keessatti keessummaa guddaa tokkoon biyya Awurooppaa keessaa qaba. Egaa keessummaa koo kana karaa adda addaatiin miidiyaa irratti ni beektu jedheen abdadhaa Dr. Daggafaa Abdiisaa Tuuchooti. Dr. Daggafaa Oromoo ta'ee kan wallaalee jiran natti hin fakkaatu. Haa ta'u malee anis gama miidiyaa kootiin carraa argadhee isaaniin abbaa keenyaa gara miidiyaa kanatti as fidachuu kootii fi baay'een gammadaa. Isaaniin illee akka itti karaa dijitaalii kana argadhee wal baree akkasittiin irraa barachuudhaaf muuxannoo isaaniirraa, mudannoo isaaniirraa irraa barachuu qofa darbee immoo qeerroo qarree keenyaa seenaa barreessuu barbaaduu fi qabsoo isaa sonaan itti deemsisuu barbaaduuf barumsa guddaa waan ta'uufi gammachuu guddaadhaan isaan dhiyeeffataa jira. Dooktar keenya baga toli jettanii miidiyaa korratti naaf dhiyaattanii galatoomaa ulfaadha. Atis fayyaa ta'e miidiyaa kanarratti naaf ertee waan hin beekuu fi waan hin hubadhe asirratti uummata kootiif keessumaa dhaloota ammaa kanatti waa dabarsuuf dhaabeen afeerii keetiin baay'een si galateeffadha. Keessumaa dhaloota ammaa kun isa durii irraa maal barataa waan nu keessa dabarre waan warri umurii kootiin jiranii fi anillee keessa darbinee erga dhalannee mana barnootaa dhalannee bakka adda addaatti hojiis hojjennee waan argaa turre waan dhagaa turre kana dhagaanii akka hojjabeessanii uummata isaaniitiif hojjetanii hin gargaare nama manaa kanaaf galatooma. Haa ta'u Dooktar ulfaadhaa erga akkas ta'e egaa dursa dubbii maalirraa jalqabuu qabnaa Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo eenyu qeerroon gaafa seenaa keessan seenaa qabsaa'otaa seenaa maanguddoowwan Oromoo kaasee mari'atee wal barsiisaa deemu Dooktar Daggafaan eenyu haa jedhu mee gooda iddoo dhalootaatii ka'aatii amma biyya Awurooppaa keessa jirtu mee seenaa keessan tokko lama jedhaatii kan daa'imummaa yoo horii tiksuun bara sana jira ta'e horii tiksuu irraa jalqabee carraa bara dukkanaa sana keessatti mana barumsaa argachuutii jalqabee isin nama barateedha nama waan hedduun muuxannoo baay'ee kuustanii qabdanidha. Namoonni tokko namoota akka keessaniitiin walking encyclopedia jedhu. Encyclopediaan kuni hin deema garuu waa baay'ee baatee deema. Waa baay'ee baatee deemu kana irraa hurgufachuu dadhabuu keenyaa fi balleessitoonni unidha. Nu warra dhaloota haaraa teknooloojii kanaan isin jala teenyee maal keessa turtanii jennee muuxannoo keessan gorsa keessan akeekkachiisa keessan qajeelfama keessan fudhachuu dhiisuu keenyatti yookiin immoo taasisuu dadhabuu keenyatti akka nutti hin gaddine keessumaa maanguddoonni hayyoonni nu gorsuu barbaaddanii nuti lallaafoo taane akka isin nutti hin gaddine dhiifamallee akka nuu gootan gama namaan of kaltii isin gaafataa. Mee gama jireenya muuxannoo dhalootaatii kaastanii mee duuba deebi'aatii nu yaadachiisaa Dooktar keenya. Tole egaa ani maqaan koo akkuma jette kana maqaan koo Daggafaa Abdiisaa Tuuchooti. Tole.
kan hin dhaladhee dhiyaa Oromiyaatti achirraa immoo dhiyaa Wallaggaatti Ganjii iddoo jedhamtu tokko duraanii onaa Yuubdoo jala ture. Yuubdoon immoo beekamaadha. Yuubdoon lommutuu pilaatineemiin beekamaadha. Namni kaan warqeedha. Achi ba'uu pilaatineemiidha. Achi jedhan ture. Booddanaa keessa immoo yeroo mootummaa ammaa kana Ganjiin akka ona tokkotti yookiin aanaa tokkotti bahee jira. Achittan dhaladhee kan hin dhaladhe abbaa koo Abdiisaa Tuuchoo fi haadha koo Warqii Ergaarraan dhaladhe. Dhaladhee egaa akkuma ijoollee baadiyyaa biraa horii tisseeraa jechuudha. Horii tissee duraanii akaakayyuu koo biran ture, akaakayyuu koo biran ture. Maatii sana keessatti abbaan koo ijoollee hangafa qaba. Hangafa irratti nama lammaffaadha kan hin dhaladhe. Aananii fuudhanii akkuma kootii fi akaakayyuun koo bira kaa'anii abbaan koo immoo xinnoo achitti mana ijaarrateetu ijoollee warra booddee dhalatees hangafa koo fudhatee achitti galee achi eegasaa hantisaa gaaf tokko waan mana maraayyuudha garuu gaaf tokko wasiila koo dhumaarraa lammaffaa wajjinii naannoo abbaan koo jiru sangoota fuudhuudhaan sangoota qonnaadha. Ijoollee obboleessi koo mana barnootaa galeeka. Isaan mana barnootaatii murtii galan ijoolleen xabaa bituu ijoolleen lama kubbisanii isa gangalchu. Kootiin kan argee jechuudha murtiin sangaa fuudhee galu. Yoo anan aaree utuban bira jiraadhee obboleessi koo akkasii reebanii jedhan aaree jechuudha. Isaan hin taphatu. Yoo ada galeetanii gama abbaa kootti kan galee jechuudha. Akaakayyuun koo sin du'e gama abbaa kootitti galee mana barnootaa nagashaan jedhe. Mana barnootaa nagashaa kan hin jedheef tokkoffaa barnootuma barachuudhaa fi lammaffaa immoo obboleessa koo akka warri gargaaruu miine gargaaruufanii kana barbaade jechuudha. Manni barumsaa dooktar yeroo sanaa manni barumsaa galuun ilma Oromoo tokkoo fi akkam ture salphaa ture bara kam yaadattu bara kam kutaa tokko seentanii ammoo yeroo sana akkuma keenya ammaa kana barumsaa biyya keessaa maqaa kaarikuleemiin ammaa kutaa tokkotti gashanii 10tti maatirikii waan jiran kennu achii booda piriippaaraatoorii jiranii waggaa 2 kennu achii booda yuunivarsiitiitti dabarsu. Haala yeroo sanaa waan yaadattan qabdu gaafan isiniin jedhu. Yeroo sana manni barnootaa achitti baname amma kutaa 3tti. 3tu qofamu. Amma kutaa 3tti. Tole. Tokkoffaa amma 8tti gimbii waluwaa jirayyuu. Tole. Gimbiin immoo awraajjaa jedhama. Akkuma lixaattu gimbii qofa keessa jirti. Gimbii qofa keessa jira warri misheenii garuu qabu warri najjoodhaa fi warri boojjiidhaa qabu amma 8tti. Tole. Misheeniiti isaan kan misheeniiti. Tole. Mootummaa garuu gimbii duwwaadha. Gimbii duwwaa amma 8tti gimbii duwwaa jira. Achi ganjiidhaa reefuu banamaa amma 3tti jira. Booda yeroo durii sana manni barnootaa kan banamu erga maskalli ba'eedha. Maskalli kan Habashaa kun. Tole. Yeroo sana immoo birraa waan ta'eef boqqolloo isheetiif jira. Tole. Abbaan koo haati koo boqqolloo isheetii kana itti gaafatamaa mana barnootaa sana Moosisaa Dhaabaa jedhama maqaa kana yaadadha. Tole. Isaaf asheetii keessaatii obboleessa koo Bantee jedhama. Asatti abbaan koo maal jedhee amma dhufee mallatteessutti Raamcaa koo kana naagashaa jedheeraa jedheetiitti jedhee Bantiitti. Ani kana gammadeetan boqqolloo kallattiitti boqqolloo isheetii qabannee dhannee mana isaatti dhaqee Bantiini timaa jechuudha. Tole. Haa ta'u nagashee jechuudha. Manatti qubee saabiyaa kana obboleessi kootiif durbiin kun Naggasaa kan jedhamu ilma aadaa kootiiti. Tole.
xinnoo waan qoraachiisaniiru. Haahuu hii hoo kan jedhu booddee mana barnootaa sana agarsiisee dhufeetu mee kana dubbisee irratti kenna moosisaan kun. Tole. Haahuu eetanni amma dhumaatti waan godheef jechuudha. Isheen haahuu ishee duraa sanaa. Tole. Na jajjee gurbaa tokkotu jira kan yeroo dheeraadhaaf mana barnootaa sana jiru kutaa sana keessa jiru fidalattii barachuu dadhabee jira. Booddee moosisaan kun marfee fuudheetu marfee kan fuudheetu dhaqee hudduu isaatti waan godheetu akkuma mucaan kun irra dhufee kana baratee kan jedhaati. Dabbii tole. Kana barachuu dadhabdee limmeedhaan waraanaa ture jechuudha. Inni kun immoo amma karaa tokko anaa fi haamilee naa kenne. Haamilee jechuun jalqabamte jechuudha. Nan baradhee booda amma kutaa sadiitti ture ijoollee warra obbolaa koo bantii baay'ee nan qaqqabe jechuudha. Achitti abbaan koo maal jedhee nutti himaa? Abbaan isaanii mutti isaan ijoollee turanii mana qeesii baradhaa jedhaniitu egaa yeroo sana miliqiree uffatee waggaa baay'ee turre miti egaa mana qeesiitti galchaniitu achitti baratanii jennaan hima abbaa akaakayyuun koo abbaa koo kan achitti argeera. Namni barsiisu kuni miila isaatu dhibee qaba. Tole. Warra taabota baatanii dhufaniidha qeesota. Tole. Miila isaatu rakkoo qabaa madaa qabaa. Ijoollee kana miichisiisa gartee uffata isaa. Abbaan koo isa miicee galeetu akkoo kootiin ani hin baradhu ani madaa namaa dhiqee hin baradhu har'atti qaanoo miicaan oolee kanaaf jennaan akkoon koo buddeena afaan keessi jechuudha akka kootiin hin nyaadhu jedhee darbama. Sirri keenya tokko jira shuggut gosaa kan jedhamudha. Tole. Abbaa kootii fi inni hangafaa garuu walumaan baratu. Inni itti cichee barnoota qeesii kanatti dhufe abbaan koo dhiise. Barnoota qeesii kana mutti itti fufee baratu iskoolaarshiippii Goojjamitti ergu jechuudha. Gara waggaa 20 turee dhufeetu waa'ee cheerchii kana ortodoksii kana hundumaa baratee dhufee alaqaa ta'ee dhufe jechuudha. Nummoo dhalannee gajjabaannee jirra jiru. Booda abbaan keenya maal dhuun jedhaa anaa fi obboleessa kootii ijoollee warreen booddee durbaa amma lubbuun koo jedhutti baradhaa jedheetu nu jajjabeesse jechuudha. Obboleessi koos barachuu diidee booddeetti hanga Gimbiitti darbeesse jechuudha. Bara 2019 fi 60. Akka lakkoobsa Awurooppaatti. Lafarra turre dulloomne irraa bara. Akka Awurooppaatti 60. Waggaa 59 bara. Baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf taanaan kun nan carroome. Tole. Dhaqeen achitti galee achis immoo jajjabaa mana nama taa'een baradhaa jechuun maaliif ganjii fi gimbiin baay'ee walirraa fagoodha guyyaa Oromoos sa'aatii 8 deemsisaa. Sa'aatii 6-8 deemsisaa. Mana nama taa'een baradhaa jechuudha. Achis immoo baadiyyaan taa'ee baradhaa jechuudha. Kan gaafa jalqaba duraa kan gimbiitti nageessu alaqaa girmaa kan maqaa isaa shugguxirraa gara girmaatti jijjiiranii dhufu warri hojjamee. Alaqaa girmaa kanatti nageessa. Tole. Nageesseetu gimbiyyuun beekte ta'ee baaskaana madaalamii kan jedhamu tokko jira. Tole. Moroksee tokkotu achi keessa jira. Amma abbaan kee dhufee iddoo sii godhee waan qallaba keessi fidutti as taa'ee dheetu moroksee sana bira naqaa'ee deemee jechuudha. Bultii 14 moroksee sana bira taa'een baradhe jechuudha gimbiitti. Kan moroksee sanaaf godhu bishaan lagaa fida malee waan gara biraan godhu nyaata warruma magaalaa keessa jirutu dabaree fidee nyaachisaa jechuudha. Akkasitanii gimbiitti amma 8tti baradhe jechuudha. Achi yoo gara kam deemtan? Achi Wingeetiin deeme. Jeneraal Wingeet. Scholarship.
Waa'ee Jeneraal Wingeetii sana meenatti Dooktar yeroo baay'ee namni maqaadhaa malee Jeneraal Wingeet iskuulii kana namoota akka namicha Piraayim Ministeerii isaas yeroo kaasanii namoota Oromoo keessaa immoo namoota ciccimoo durii yeroo kaasanii Jeneraal Wingeetitti baratee jedhu maa inni waa'ee mana barumsattis akkamitti isa keessa fullaatanii meechimaan nuti tuqaa. Jeneraal Wingeetii boarding iskuulii. Tole. Bakka jiraatanii itti baratanii jechuudha. Kan itti gaafatamaa ta'e kan hundumaa geggeessu baajetas kan waanii ta'u Ingiliziidha. Manni barnootaa suni Ingilizootaaniitu waanii ta'a jechuudha. Daarekteerri isaaniis maaloo kan fiiziksii barnoota adda addaa kan barsiisanii Ingilizootaa baay'een isaanii boollana irraa keessaa Hindiin jira. Namni Itoophiyaallee namni lamaan tokko jiru jechuudha. Kanaaf iskoolaarshiippiidha nama ijoollee 8 ciccimoo ta'anii Itoophiyaa keessa qormaata kennanii qormaata sana warra darbantu achitti barataa warri kaanis immoo warri kanfalanii baratanii jiru jechuudha. Isaanis qormaatuma baratu. Tole. Nuyi achitti barannee Yaalli Daawudii fi ani kilaasmeettii turre achitti barannee. Ajaa'iba. Mallasii waggaa 2 booddee jira. Dooktar Kabbadee walii fa'aa amma Piroofeesar Kabbadee walii aartii ispeeshaalistiidha. Laandimaart hospitaala qaba Finfinneedha. Isaan kun immoo waggaa 3 isaan caalla. Ijoolleen Oromoodhaa egaa iddoo adda addaatti kan dhufanii achitti wal agarree ol barree jechuudha. Nuyi murtii gimbiitti barru ji'oogiraafii hibira timirti kan jedhamu jira. Isa murtii barru xaqilaa gizaateedha yeroo sana. Xaqilaa gizaatii Itoophiyaa keessa jiru kana barre malee kutaalee adda addaa keessa Oromoo akka jiru hin beeknu kan murtii gimbii jiru. Guufi Wingeetiin dhufnu sadarkaa 2ffaa irratti ijoollee iddoo adda addaa dhufanii barre jechuudha. Naannoon Finfinnees Oromoo akka ta'an barre jechuudha. Wingeetitti kan hojii mana ittoo kan qulqulleessanii waardiyaanii isaan kun baay'een isaanii Oromoodha. Mana nuyi keessa ciifnu dormitorii kan qulqulleessanii kutaatti bulan kan qulqulleessanii iddoo isaanii Oromoodha. Amma achirratti egaa gartee yeroo gimbiitti barannu wanti olaantummaa warra Amaaraa wayii Habashaadhaa kan agarsiisu tokko illee jiru. Warri barsiisuu dhufasii warri barsiisanii dhufan yeroo gabaabaadhaaf barsiisuu isaan barsiisanii adeemu warri achi jiraatan warra akka warra mana murtiifaa keessa hojjetanii warri barreessitoota ta'anii mana murtiifaa jala ta'anii kan kaarboon raaportiifaa barreessanii warra Amaaraati. Isaan kunii cultural dominance kan jedhamu jiran naannoo jirtutti aadaa olaantummaa qabu aadaa dhuunfataatu kan Oromooti naannoo sanatti. Jarri kuni achoo jiraachuuf iyyuu afaan Oromoo barachuu qabu. Egaa urgee akkasii kana keessa naannoo akkasii kana keessaa murtii Finfinnee dhufnu waan kana waan sitti kana agarre jechuudha. Hojii gaardummaa kan mana qulqulleessanii kan bakka ciifnu qulqulleessanii mana ittoo keessa kan hojjetanii isaan kun baay'een isaanii Oromoodha. Egaa gaaffii gaafadhe jechuudha. Gaaffii gaafachuu hin danda'u. Gaaffii uummatni wanti addaa tokko argu nan gaafadha. Maaliif isinii barsiisota fa'aan taa'ee akka warra kaanii jedheen gaafadhe jechuudha. Barachuu hin dandeenyu naannoo kanatti maaliif hin jedhee nu arrabsu.
nu arrabsu nama akka namaan gadiitti nama laaluu nama arrabsoo isaanii kana dhaga'uu mannaa jenneetu barnoota dhiibnee waan jedhu. Inni kun baay'ee nama aarsa jechuudha. Achi booda Finfinnee magaaluma Finfinnee keessa baruutti kaanee ijoolleen Oromoo tol barree bakka deemnutti hundumtuu kan waan ta'u Oromoodha. Kan naannoo sanatti Finfinnee kan jiraachisu Oromoodha. Akkamitti jiraachisaa wette nyaata kan fiduu, aannan kan fiduu, lukkuu kan fiduu, Ndaaqoo jechuudha. Naakan. Buphaa tillee yookiin hanqaaquu kan fiduu, qoraan kan fiduu, hunduu dhadhaa kan fiduu, nyaataa fi kan maal godhuu kan hundumaa kan fiduu Oromoodha. Oromoo fideetu achitti gurguratan jechuudha. Uummatni magaalaa Finfinnee keessa jiranii kanaan jiraatu. Akka ammaa kana baay'ee miti egaa uummatichis kanaan jiraatu jechuudha. Garuu immoo itti uffatamu jechuudha. Akkuma isa ammaa kanatti akka gadiitti nama laalu. Isa booda gaafa Fabrikees kolleejjii Gondariin dhaqee baradhee deebi'ee dhufee hojii tokko hojjetee Ogaadeetti ramadamee achi deebi'ee Madikaa Iskoolii galee hogguun Bilaak Laayiniitti hojjedhu waan Amaaritti Oromoodhaan jedhu kanaan dhagahamas dhibee jechuudha. Waggaa meeqatamii booda. Adeemsa koo keessa jireenya koo keessatti barnoota koo keessatti hojii irratti bakka deemu hundumaatti kan hin argu tuffii jarri Oromoo irraa qaban hin argaa jechuudha. Inni kun baay'ee nama Wiingeetii fuula isaa dura bakki awwaala isaa tokko jira. Bakki maaliitu jira jettanii dooktor? Awwaala jira. Tole bakka awwaala jira. Tole. Semeetirii jira. Tole. Allamitti ol waalamu. Isa booda isa sana duuba immoo warri firoota isaanii du'anii dhufanii abaaboo fa'aa kaa'anii xinnoo achi darbanii immoo lafa isaaniitti haadha galfatantu jira. Tole. Ijoolleen warri nu dura jiran ijoolleen Oromoodhaa wal ijaaraniitu warra afaan Oromoo haasofnu jedhaniitu wal ijaaraniitu guyyaa sanbataa darbee guyyaa sanbataa achitti ol bahu. Tole. Isa kanaan nuyi erga inni booddee nutti himaniitu nus achitti ol geenyaa jechuudha. Kan afaan Oromoo haasa'uu jedhanii. Tole. Booddee keessa gaafa warri nu dura turan baay'ee almost all Wiingeetiin yuunivarsiitii galan yeroo sana hin darbamaa jechuudha. Tole. Nutti dhiisanii deemanii booda murtii ilaallu ijoolleen nafxanyootaa kan afaan Oromoo beekan Oromiyaa keessatti dhalatanii kan afaan Oromoo beekanii nu keessa jiru. Nuyi waa'ee siyaasaa illee nu haasofnu garuu yeroo sana yeroo Sillaaseedhaa basaasotii jiru jechuudha. Booddee waan isaan hin dhiibnanii. Erga bakka kutaalee adda addaatti dhufnee hogguu dhufnee Finfinnee dhufnu ijoollee yuunivarsiitiidhaa waggaa waggaadhaanitti fincila kaasu. Ijoollee haaya iskuulii Finfinnee keessa jiranis Wiingeetiin dabalatee waggaa waggaatti yeroo nuyi fincilaan kaafne hin jiru. Waggaa waggaatti fincila akka manni barnootaa yeroodhaaf fincifamaa deebee banamaa akkasitti qabsoo isaa itti galle jechuudha. Bara nuyi 12 jirru 70 Tole. 70tti 12 jirru Xilahuun Gizaa'u ajjeefame. Yuunivarsiitii pirezidaantii ture yeroo sana ajjeefame. Isa waaluudhaaf dhanne jechuudha. Godhannuu hiriyaan koo tokko jira. Akkoo isaatti Finfinnee keessa jiraata. Tole. Gaafa sanaa gaafa dhan isheetti durraanii dhaxxanarraa itti nu dhawwite jechuudha mana nuti cufte. Gaafa sanaa dhukaasi banamee
ijoollee yuunivarsiitii riyaan keenya tokko illee kan gimbiidhaa dhufee feeristiirii jiru waggaa tokkoffaa jiru hin beeku. Isheen utuu isheen hambisuu baattee nuti waan kanaan nurra gahuu danda'a jechuudha. Isheen akkasittiin natti jettee akkasitti dhabne jechuudha. Bara sana immoo baruma sana yeroo nu fayyadamaa jirru Mallasoo wajjin wal lolan. Achumatti yuunivarsiitii sana keessatti. Wingeetii. Wingeetitti. Nu 12 jirra. Tole. Mallasfaa 10 jiru. Waggaa 2 caalaa. Tole. Maal goonaa ijoolleen 12 baratanii booddee tafaniitu maatii waan qophaa'anii fi booddee tafaniitu qayyabatu. Maal goonanii warra kaan immoo sa'aatii 10tti. Tole. Sa'aatii 10 PM'tti dhufanii siree isaa irratti argamuu qabu. Cheekbii ta'uu. Isaa erga ciibsinee booda ijoollee warra 12 jiran reebnaa inni qophaa'u. Tole. Warra Tigree. Tole. Afaan Tigree kan haasa'u jechuudha. Yeroo baay'ee Eertiraa fi Tigraayin gargar hin baafamne Tigree mayna. Tole tole. Jarri tokkuma. Jarri tokkuma. Nu arrabsu agartee. Mana fincaanii irratti waan taane barreessuu gaallaa maaloo jedhu gaallaan namaa raayyaa maaloo jedhanii nu arrabsu jechuudha. Akkasitti dubbiin kakaateetu irreebne naanii booddee oduu waliin ga'anii irratti fakkaata. Salgaffaa kaasee amma 12ffaatti kan afaan Tigree haasa'u hundumtuu hin argamne jireenya. Badan. Hin argamne eessatti badu isaan amma agartee daannoo qabataniitu kutaa itti barannuudhaaf kiiloomeetiriin akkas fuula duree wal ilaala jechuudha. Tole. Isaan kutaalee kana qabataniitu dhagaa qabataniitu nu eeggatanii jechuudha. Nu dormitorii ammatti gadi yaanuu dhagaadhaan ofitti nu butu didan. Booda maal goonaanii fi gurbaanii tokko haayiraa dhufe qajeelaa jedhama. 12 kilaasmeettii keenya. Inni mari'anne isaa wajjin. Dullaa qabannee karaa booda naannoo daannoo sana keessaa buqqifnaa inni waliin mari'annee karaa boodaa dhufnee buqqifne jechuudha. Uumammoo buqqifne. Lola cimaa ture ban. Tole. Buqqifnee booddee dullaadhaa ol tumutti kaane jechuudha. Humni dafee qaqqabaadhaa kolfee jira yeroo sana. Tole. Achi dhufanii gargar nu qabne jechuudha poolisooti. Ajab. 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 Kanaaf 7 lamaa guusaan ol galii nyaatanii nu ala turraa guun ol galee nyaannu isaan ala turu 7 lamaaf akkasitti gargar turreetu ex-wingaters warra jedhamantu jira. Warra wingatii jiran ijoollee yuunivarsiitii jirantu jira. Tole. Isaan dhufanii nu araarsan jechuudha. Lolli keenya achumaa jalqaba keenya. Isan iyyuu sin gaafachuuf ture gaaffiin eenyummaa gaaffiin sabboonummaa gaaffiin sabummaa achitti insisamtee jechaadha jalqabbii ishee yuunivarsiitii sana keessatti. Wingeetii. Wingeetii. Waan ajaa'ibaati. Yeroo sana Jaaldaawwii Ibsaa wajjin akka barattanis maqaa dhooftaniittu Mallas Zeenaawwii sanaa wajjinis akka baachii isimtu dursaa garuu akka barataa turtan maqaa dhooftaniittu mee Jaaldaawwii Ibsaa attamiin yaadattu akkuma kanammoo tarii Oromoo qaroo jedhaman bara sana keessa baachiin isina dursanis isin booda isa ta'anii namoota yaadattan keessa nama 3 arfan tokko sammuudhaa qabdu maali wajjin yaadattu yeroo yaadattan waan kana akkuma beeknu. Egaa nuyi kilaasmeettiidhasii hiriyaadha. Isa duwwaa miti ijoolleen gara biraatti jiru. Warri hiriyoota ta'an jechuudha. Kilaasmeettii warra kana waliin hin finne jechuudha. Daawudii keessumaa Daawudii fi Xanaafuu Sattanii kan qorroodhaa shaambuudha yookaan isaan lamaanii. Isaan kan wajjin hiriyoota jechuudha. Hiriyoota walitti dhiyaatan jechuudha.
kan birootis jiru. Akka itti ol beela. Ijoolleen gara biraanii kan booda amma yeroon salgaffaa turre kan 12 ture kan akka Tolasaa Waldeefaa abbaa seera barateera. Al tokko adda bilisummaa Oromoo hiriyaanii qabanii turan. Tole. Yeroo wayyaaniidha. Tole. Isaan kana faatu jira jechuudha. Kan amma fakkeenyaaf Koloneel Tasfaayee Dheeressaa yeroon 9 turre inni 11 ture. Akaadaamii Hararitti dhaqee barateetu miilitarii ta'e. Yeroo adda bilisummaa Oromoo dhufu itti dabalameetu boojii keessatti wayyaaneen ajjeesifte jechuudha. Isaan kana afaan yaadata. Tole, ulfaadha. Sanaan wal qabatee egaa amma jarri amma xiqqoo Ambassaa jettu ammaa kana manni fayyaan egaa kan biyya sana keessa jiru ammaa fi jira warri jedhaman abaluun xiqqoo Ambassaatti reefer ta'ee jiru. Kana jechuun karaa kan biraa egaa sammuu biyya keessaa keessatti hospitaalli guddaan manni fayyaa guddaan xiqqoo Ambassaa jedhame sanadha. Achi keessa immoo nama hojjechuudhaaf carraa argattanidha gamma yeroo sanatti isin. Haa ta'u malee yeroo sana iyyuu hojjettoonni Oromoo yeroo sana baay'eetu achi keessa turtanii darbee immoo sanumaan qabattanii illee naannoo hojiidhaaf keessa deemtan Oromiyaa utuu na yaadachiistanii. Egaa utuu itti naqamee adeemsa jireenya ingeti gufinnu itti fufee utuu himee gaarii natti fakkaata. Baay'ee baay'ees. Waan Gondaritti nu mudates immoo jira jechuudha. Baay'ee baay'ees itti fufaa. 12ffaa finnee yeroo sana bareeda. Namni afaan Amaaraatti kufe yuunivarsiitiin. Maal jettan dooktar? Afaan Amaaraatti namni maatirikitti kufe yuunivarsiitiin hin danda'u. Yeroo keessa. Ajaa'iba waaqaadha. Akka kampalsarii wayii akka dirqama wayiiti jechaan. Dirqama darbuus irra afaan Amaaraa maatimaatiksii fi afaan Ingilishii kun sadan komparsarii. Ati akka fedheeru taatee biraayitii taatee hundumatti ergattee afaan Amaaraatti erganaa yuunivarsiitiin. Ajaa'iba. Yeroo keenya akkas ture jechuudha. Ajaa'iba. Saanumatti fakkaata. Kun haaraadha. Dhaga'een beekuun kana. Nageenye. Kana har'a nagayani. Bara hankeenyaatti afaan Amaaraa. Amma dargiin dhufutti. Kuni mastika. Dirqama jechuudha. Kanarraa kan ka'e ijoolleen Oromoo qaroo ta'an afaan Amaaraatti maatirikii kufanii hafan. Kani Tigiree akkasuma jechuudha. Kani warra Saawuzii illee kan akka kanuma jechuudha. Namoota baay'ee qaroo ta'anii Oromoota warra kaanis afaan Amaaraatti baruu dadhabaniiti yuunivarsiitii tun gadi nafan. Kanawwan ulaamman dhaloota ammaa kuni kanallee baruu qabu. Kun poolisiidhuma biyyichaati kana imaammatuma ministeeruma barnootaatu kan akka ulaagaatti kaa'ettiin dhaloota gadi cabsaa. Kana jechuun bara sanatti isa sirnuma afaan tokko amantiin tokko biyya tokko sana jechaadha kan leellifamu. Isuma dura murtii erga miliqii dhuunfatee afaan Amaaraa hundi akka baratu aadaa Amaaraa kana bashaadhaa akka leellifamu inni kaan akka badu imaammata kaa'ataniiti mitiidha. Ajaa'iba. Yeroo Haayile Sillaasees kan waan jechuudha. Ajaa'iba. Kana miti kan Jeneraal Taaddasaa Birruu Akiliiluu Habtewaldee baradhaa jettaan gaallaa waggaa 100 gara booddeetti hammisuu barbaadnaa jennaani Jeneraal Taaddasaa Birruu aaree waan isaa bu'eellee nuufiin ta'ee baheetu macaa waldaa macaaftuu lamaa kan duraan dideetti dabalamee dhufee hojjete jechuudha. Ajaa'iba. Imaammata isaaniitu biyya tokkoo, afaan tokkoo, amantaa tokkoo jedhanii lafa kaa'anii. Karaa dhaabbatee ta'e. Ijoolleen yuunivarsiitii, ijoolleen barattee yuunivarsiitii galuudhaa fi afaan Amaaraa
beekuu qabdii darbuu qabdii kan isaan jedhaniif gimbiitti iyyuu gubarannu ganama alaabaa Itoophiyaa ol baafama hiriira gallee achirratti daarakteerri gaafatamaa mana barnootaa suni yeroo hundumaa labsa. Mooraa barnootaa keessatti gaalli haasa'uu ni dhorkaadha. Akka jedhatu biyya Oromootti biyya Oromoo bakka aadaan Oromoo olaantummaa qabutti gaalli haasa'uu ni dhorkaadha nutti hima jechuudha. Inni kun eenyu kan nutti himu daarakteera gaafatamaa mana barnootaa Oromoos ta'ee akka jedha ajajameeti. Ajaja poolisiidha imaammata maala kun. Imaammata waan ta'eef akka jedhaa jechuudha. Nuyi hin dinne jechuudha gimbiitti. Uma dinne jechuudha. Itti qofalla. Xiiqiidhaaf immoo kutaa keessatti ijoolleen waan waliin galle walii ibsu miti. Eeyyeeka. Afaan Oromootiin walii ibsina beektaa. Xiiqiidha. Xiiqiidha jechuudha. Kan kanarraa kan ka'e. Kan isaan amma akka dhufanii qeesottis dhufanii ijoollee Oromoodhaa mana barnootaa charchiitti baraskaanatti akka isaan baratan kan godhanii kanii akka dirqamaatti ture. Abbaan koofaa didee waan ta'e jechuudha. Kanaaf akkasitti maatii dabarree Gondarii filadhe jechuudha. Tole. Nani hiriyaan koo Baxinaafuu nama Silamiisiin jedhu isaan booda kan Daawudii wajjin dhufe achi tulannee deemne. Kolleejjiin iddoo meeqa jirti dooktar gidduutti isin qabuu miti yeroo sana? Iddoo lamatu duwwaa jirti. Iddoo lamatu duwwaa yeroo isa Qadamaa Haile Sillaasee Yuunivarsiitii jedhama miti. Isa jalatti kolleejjii lama duwwaa jira. Harommaayyaadhaa fi Harommaayyaa kolleejjii qonnaa Gondar immoo kan fayyaa. Kaan lamaan duwwaa jira. Ulfaadha. Fakkaattii inni kaan Finfinnee keessa jechuudha. Itti fufaa. Tole. Gondariin immoo dhannee murtii Gondariin nannuu silaafuu ijoollee yuunivarsiitiidhaa ijoollee Oromoodhaa xiqqoodha. Gondarittis akkasuma maayinoritii dhannee jechuudha. Tole. Gondaritti kan baratanii digirii baratanii heelz ofiisariidha. Kan dippiloomaa baratanii kurraffaadhaa. Koomitii narsi kan jedhamu jira. Durba isaanii. Tole. Saayinteeriyaan kan jedhamu jiru. Dippiloomaa dhaabbattu jechuudha. Tole. Amma kaayyoon paabliik heelz kolleejjii suni tiimiidhaan leenjisaa turte. Tiim. Heelz ofiisar, koomitii nars, saayinteeriyaa. Tole. Paabliik heelziidha kan inni barsiisu. Irri guddaan isaa ittisa dhukkubaa barsiisaa jechuudha. Tole. Amma waggaa tokkoffaa irratti gara dhumaa irratti waan nu mudateef ajaa'iba kan si jechisiisu. Dhaggeeffattoota keenya kan ajaa'iba jechisiisu. Tole. Waggaa tokkoffaa irratti Gondarii akka warra kaanii ganna hin cufu. Gannan barata. Waggaa afuriif. Tole. Waan isaa kireetaa waliin isaa kan waggaa shaniiti jechuudha. Akkuma faarmaasii fuulduroo jechuudha. Tole. Injinaringii jechuudha. Ganna waan barannuuf. Amma ganna seenaa Itoophiyaa hindii tokkotu nu barsiisa. Tole. Maal jedha sitti fakkaata? Gaallaa haasloo kaalcha jedha. Ajaa'ibaa. Kilaasii heelz ofiisariiti jechuudha. Ajaa'ibaa. Warratti istii baranna. Ajaa'ibaa. Gaallaa haasloo kaalcha jennaan. Yeroo sana wanti gaarii maal ture? Ijoolleen Amaaraa fi ijoolleen Tigirootis hundi isaanii warri kibbaallee nurri godhaniitu barsiisaa kana reebuuf kaane beekta kilaasii. Tole. Akka jettaan gaallaa dhugaa yeroo Haile Sillaaseef kan wali. Eeyyee. Ilmoon namaa bineensi iyyuu aadaa qaba. Ilmoon namaa akkamitti aadaan qabu jettee barsiiftaa jennee reebuuf kaane. Tole. Kilaasii akka jirutti rifate.
Ani isa barreeffamee jiru jedhee jennaan yoo barreeffamee jiraate ilmoon nama aadaan qabu ittee toddeetti dhuftee itti himta. Jennee dhiifama nu gaafate jechuudha. Egaa seenaa Itoophiyaa keessatti waan akkasii kana fa'aa barreeffataa turan jechuudha. Waan akkasii kana barreessaniitu barsiisaa turan jechuudha. Aadaan qabu gaallaan aada. Gaallaan asuma kaalchee aadaan qabu gaallaan ni dhabara. Kun egaa waanuma quubnee dhumnee jechuudha. Elementary schoolii kaanee high schooliitti agarree uummata keenya gara gadiitti gadi ilaalanii aamilee cabsanii kitaaba isaanii keessatti seenaa Itoophiyaa achi keessatti uummata keenya akka aamilee cabuu fi kuni aadaan qabu maaloodha arrabsoo isaanii waan adda addaatiin jedhanii waan baay'eetu jira kan bareedee bine yoo maqaa dhoofne of arrabsoo taa'anneeti malee waan akkasitti ture jechuudha. Amma akkasittitu barataa jirru piraaktisidhaa fi dhumarratti wiirtuu fayyaa lafa tireenii goonu lafa itti nu leenjisantu jira jechuudha. Tola. Gondar keessa. Qollaa Dubbaa jira, Addis Zaman jira, Daabaati jira, Gorgoraa jira. Achitti nu ramadu jechuudha. Tola. Tiimii kana ramadu jechuudha. Geggeessa. Itti gaafatamaan Elizabetidha. Shaakallaa jechuudha. Akkataatti gaafa eebbifamnu uummata keessatti hidhannee akka hojjennu sana shaakallaa jechuudha. Amma piroograamii adda addaatu jira. Village health service jira, town health service jira, prison health service jira, school health service jira. Isaan kun egaa achirratti shaakallaa jechuudha. Village health service sana keessatti baadiyyaa dhanneetu ganda keessatti waan tokko tokko hojjennaa jechuudha. Tole. Dhukkuba ittisaa kana hojjennaa jechuudha. Kacarraaraa ijoolleen dabra jiranii afaan Oromoo beeknaa afaan Oromoo kana haasofnaa jaarsa guddaa baay'ee dulloome tokkotu aduu qaammata barcuma irra taa'ee. Ganda qollaa Dubbaatti kan inni ramadame. Tole. Booddeena gaafadhe jaarsa kana beektaa? Tole. Maaliif isinii warra amma akka afaan keenya kana haasofnu kana maaliifiti garba ittiin jedhee? Ajaa'iba. Baariyaa jedhuun bara. Baariyaa ቋንቋ afaan Oromoo. Ajaa'iba. Liigeenaan jedhanii abbaatochaችን ሲነግሩ አባታችን Tola. gara shawwaa kanaati warra afaan keessa kana haasa'anitu walitti hidhaniitu garba jedhaniitu asiin dabarsanii gurguruu. Isa kana argeetu uummatni daddanaa kunis warra akka afaan keessanii kana haasa'anii garboota jennaan jedhe jechuudha jaarsi. Egalee kun egaa Gondaritti. Ajaa'ibuma. Baadiyyaa Gondar. Ajaa'ibuma. Amma booda murtii ilaaluu yeroo Onesimoos Nasiifaa gurguramaa turan sanatti achiin darbaa turan beektaa Oromoon gurguramee akka walitti hidhaniitu achiin dabarsanii gurguraa turan jechuudha. Isa kana afaan arge Gondarittis. Safuu erga himala Gondar sanatti erga umurii hamma kanaa barumsisuun isin fudhatee asii as deebitanii imalli keessan garamitti itti fugaga. Egaa amma Gondarii utuma barannu akkuma sana isin Finfinnee gudhumnu waggaa waggaatti Fincillee Hayilasillaasee ta'a waggaa waggaan cufamaan banaman si jedheera miti. Kunittuma kufe. Maaliif yuunivarsiitii warri dura tureessi fincilaa turanii warra akka Waalillinyi kun. Kunittuma fufe jechuudha. Nus immoo yuunivarsiitii gallee haa iskooliittis irratti hirmaataa turre yuunivarsiitii siistemii gallee ittuma fufe jechuudha. Nuyi waggaa lama jiru 72. 72tti fincilli guddaan ka'ee Gondar warri Gondariin jirru
daabboo ganama nyaannu cireedhaaf nyaannu fudhanneetu hiriira nagaa magaalaa Gondariin dhannaa jechuudha. Tole boo. Kolleejjiin xinnoo garanatti gara Chasalaa jedhamu keessa. Hiriira nagaa kana fudhannee daabboo lataraabee daabboon warra beelee fi laftii kan qotee bulaa ta'uu dhaadannoo yeroo sanaa kana. Yeroo haayiskuulis jirus kanuma jechuudha. Tole. Amma kan Walloottis uummati keenya dhumee jira. Daabboo lataraabee qotee bulaan keenya hiyyeessa. Kan walumaa galaa jechuudha. Ajaa'iba. Daabboon warra beela'ee laftii kan qonna kan qotee bulaa haa ta'u kan jedhu hiriira nagaa dhanneetu murteessinee kan deemnee daabboo keenya hundumaa harkatti baannee dhanneetu dhaadannoo keenya jedhaa oolleetu warra karaa irra ta'anii kadhatanii fi daabboo kana kenninee deebinu kan jedhu murteessinee deemnee jechuudha. Ajaa'iba. Gondar keessatti. Ajaa'iba. Kana goonee 1972tti ibsa ejjennoo baafneetu yuunivarsiitii walii galaa. Tole. Kan Finfinnees, Haramaayaas walii gallee mataa mataatti immoo murtii murteessine jechuudha. Murtiin murteessine maalinni yeroo hundumaa yoo murteessine achi keessa teenye dubbiin deebitee laaffatti. Saabota harooti baay'ate gantootatu baay'ate gartee. Maal goonee murteessine galgala waraqata keenya erga barreessinee booddee paakan dagoo. Daliilaansaa paakan dagoo. Paakan dagoo mi'a kee xaqadhu deemi. Kanuma hin goone jechuudha. Ajaa'iba. Warri gara godinaatti gallu warri gara shawaa gaditti gallu kontiraataa fudhanneetu ganama isaa otobsiidhaan sokkenne jechuudha. Barumsa dhiiftanii? Amma gaaffiin keenya nuu deebi'utti indeet murteessine deemne. Gaaffii gurguddaadha. Yeroo sana seektar riivuu kan jedhamu jira. Waan akkasii kan hojii irra oolchuudhaaf jedhanii turanii ijoolleen gara gadiitti dhukkubsee akkatti hin kubne waan baay'ee of keessaa qabaa jechuudha. Ajaa'iba. Gara biraan gargaarsa biyya alaatti argamu bashannana warra aangoo qabanii fi Haayile Sillaasee fi ta'aa kamii kun hiyyeessaaf akka ta'udha tokko kan jiru qabxii 8 akkas barreessineetu deemne jechuudha. Bugguu sultaa geenyu poolisiin dhaabbatee nu eegee jechuudha. Ajaa'iba. Sultaa murtii geenyu poolisiin otobusii ittiin deemu sana fuudheetu yeroo sana soosteenyaa poolis xaabiyaa jedhama Baarwan jedhamu muraasa amma naannoo kanaa jedhamu kana. Soosteenyaa poolis xaabiyaa amma hojii kanatti fakkaata Baarwan jedhamu achitti nu naqan. Hunduma barattoota baasii sanaan dhufee mana hidhaa sanatti kan hin naqu. Mana sana galgala guballuu bantii isaa kanarra gurraachee jira. Handaara isaa kana gurraachee jira. Gaafa ibsaan dhahamee rabuutti kaanu geerri ka'u dhabee taatu kaane wanti sun. Ani badee. Akkasitti nu nyaataa ulee akkasitti achi daa keenya agarree torbanni lamaan tokko jedhamnee baasiidhaan baanu jedhanii ijoollee warra Haramaayaadhaa asitti geessutti rakkoo hojjametti geessan. Ijoollee warra Finfinnee immoo Ogaadeentti geessanii adaban jechuudha. Ajaa'iba. Nu akkasitti baanee jechuudha waggaa tokko barnootarraa nu adaban. Ajaa'iba. Barnootarraa mootummaan Itoophiyaadhaa ijoollee adabuuni baras jalqabe. Bara sana jalqabe. Waggaa tokko Haayile Sillaasee nu adabe jechuudha. Tole. Kanaaf eeyyee amma gaasuun erga adabbii sana immoo fudhattanii booda
Giraajuweeshinii immoo qaqqabdanii akkuma isaattu deebitanii carraa mana barumsaatti deebii argattanii eebbifamtanii immoo gara hojiitti haala itti deemtan naannuma sanatti xumuruu barbaade. Daawwattoota keenyaa kun egaa maree kana baay'ee jaallataa jirtu ta'ee waan dhageenyee hin beekne. Kitaabota irratti iyyuu nuu barreeffamee seenaadhaan lafaa hin qabne yeroo akkasii nama qabatamaan ijaan hirmaatee keessatti hirmaate irraa dhaga'uun carraa guddaadha. Kanaafanii abbaa keenya Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoo guddaan galateeffadha. Dhugaatti barumsa guddaarraa barataa jirra. Barumsa kitaabatti jijjiirreettiin wal barsiisuu dandeenyudha kan funaannataa jirru. Egaa Dooktar erga immoo waggaa tokko barumsarraa adabamtanii gaaffittiin isheen paak and go sun. Paak and go suni maal natti mul'iste gaafa amma ijoolleen barattoonni fincila adda addaa gaaffii ibsa jennu kana tarreessanii baasanii waggaa 2-3 kanaa homaa gaaffiin isaaniis deebi'uu diduu ba'anii yeroo isaanitti qajeelanii ammoo mandara raqanii galan sana keessatti immoo akka bineensaatti adamsamanii inni dhaamu rasaasaan dhaamaan kan mana hidhaatti namaan kan mana barumsaarraa ariyamaa deemsisaalii dhiyooma kana Yuunivarsiitii Adaamaarraa waggaa tokkoof barattoota baachii tokko akkuma jirtu waggaa tokkoof adaban. Barattoonni kun waan hamaa waan tokko waan godhan hin qaban. Waan cabsan dhagaa fuudhanii waan ittiin mana tokko nama tokko darbatanii cabsan hin qaban. Gaaffii gaafatan. Gaaffii ma gaafatan gaaffiin biyyi kun barbaadu kana gaaffiin sabni kun barbaadu kana jedhanii ijoolleen Oromoo gaaffii kana barbaannaa jennaan barataa injiinaringii waggaa 4ffaa waggaa 5ffaa kontineerii bishaanii keessatti ajjeesanii hagaggatanii akka hantuutaatti. Ilma Oromoo irratti ola deemaa Oromoo irratti kun kan ta'aa jiru har'a kun waggaan guunne kun ji'a 6 guunne. Haa ta'u malee gaaffiin kun egaa gaaffiin Oromoo baran keessanii sanas ture har'a waggaa baay'ee dura amma itti fufaa jira. Yoom xumuramaa tarii maal nu gorsa hayyuun maal nu gorsa beekan kan jedhullee gara xiinxala koo gara kutaa biraatti dabarfadha har'a isatti hin tuqu isa hin seenu har'a isaarraa kana sammaa kana kutaa tokkoffaa kana cufachuudhaa fi otoo gara biyya Awurooppaatti asin hin baasiin achuma keessatti xumuruudhaa fi mee turtiiwwan waliigala biyya sana keessatti dabarsitan keessatti hojiidhaanis hojjettaniis biyya sanaafis hojjettanii wantoota sanarraa mudannoodha kana dagachuu hin danda'u mataatti naafe kuni waan jettanii yoo qabaattan hanuma biyya Oromiyaa keessaa impaayera sana keessaa utuu hin bahin isaan haxumurru kan kutaa tokkoffaa kana. Maalidha kutaa lamaffaatti achi dabarfadhu malee deemsa deemee ganaadha. Baay'ee ajaa'iba. Yoon dabarfadhu. Baay'ee ganaadha. Yeroo paak and go waggaa tokko adabanii ijoollee hundumaati Oromoo duwwaati. Yeroo fincila kaasaa turre sanis hundumaati. Kanii warra kaanii wajjin gargar baanee yeroo guddina waliinii duula hojiif beekumsa jedhaman irgata bahee irratti yookiin nasraa zamachaa yeroo sana gargar baanee inni kun isa gidduutti waan baay'een sitti muuf deemaa jechuudha. Kanaaf baay'ee hundumatu hirmaate immoo gaafa jettan waa qulqulleeffachuudhaaf ilmaan Amaaraa yookaan ilmaan Habashoota sanaa fayyadamoodha. Siistemiin sunoo poolisiin sunoo sirni sunoo isaan deeggara. Akkamittiin isin duukaa ari'amuudhaaf carraa argatanii isaanoo maatiin isaanii warra fayyadamtoota. Agartee barattoota keessatti yeroo sana progressiif kan jedhamu jira miti karaa maajii. Waa keessa jiraati. Akka itti qabsoofne agartee hunda isaanii immoo miti isaanis miidhamaniiru. Kana afaan sitti muudhaaf barbaade agartee gara lammaffaa irratti dabarfatti. Haa ta'u. Egaa daawwattoota keenyaa qophii waa'ee seenaa jireenyaa yookaan himala bu'aa ba'ii barnoota qabsoo jiruu Dooktar Daggafaa Abdiisaa Tuuchoorraa baay'ee waan guddaa akka bartan abdiin qabaa. Kutaa lammaffaa irratti ariifattanii kana eegdan utuman beekuun isa jalqabaa kana asumarraa nan cufaa. Dooktar abbaa keenyaa tole jettanii miidiyaa kanarratti dhiyaattanii muuxannoo bareedaa kana nu yaadachiisu waan haaraa waan illee seenaan kitaabaan arginee dhageenye hin beekne nu qoduu keessaniif galata guddaa isinii qabna.
Fayyaa Egaa daawwattoota keenya faaruu kana wajjiniin yeroo gaarii qabaadhaan isiniin jedha. Kutaa lammaffaadhaan ammas walitti deebina. Nagaatti. Waan ofii maaloo iswal sakaalu cimsan si caalu madaa mogoleedha taatu summiidha yoomittuu beekne balkoomiif geenye maaloo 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 maaloo. Ilame daggafatu litaasi waame Ilame kalbeeffatu kibbaasi waame Ilame daggafatu baasi waame Ilame kalbeeffatu kaabaasi waame Waleeko waleeko waliin taphachuunu gadii kaffalleeti agas wal arguunu michuunu fakkaate kan nyaatee nu nyaatu gantuuf ta'an wallee jira joolle Ilame gaddaan baafachuu qabna laalle Ilame gaddaan baafachuu qabna joolle. Makame nadi bareedada kaminya ajjeesu adeemsa fuulan qabne karaa dhokataadhaan jarmii tokkummaa jisu irra keessaan simatee garaansa olkaa kan jawween itti galu hatteen nu keessa jira mataa dhofateeti kan du'aaf nu daldaalu. Abachabat rege ida ama garbumma Jamnos karat namno for Kenya bermadumani Yande saro bemale labbes chamsa margu Nuf do favorin Kenya karako Kenya argu Shalom irrakesan firadigati garu garan sorma sanyi Dawit fajase kichu mudisa mucha satutti morma yo harrengam fabafte kowan kam no meti bi hala hubata samun ogumangute hasakatta kanam rakkon nalota irom bulte bukulte tilafetati bulte sakana inkam no jajjabina ormin suku mali walitamma